Ashamaa harka fuunee dhaggeeffattootaaf hordoftoota Astuutubee akkam jirtu nagaa keessanii nagaan waaqayyoo bakkuma isin jirtanitti qilleensarra balali'ee isin haa qaqqabu isiniin jechuu jaalladha. Guyyaa har'aa guyyaa yaadannoo dhalachuu gooftaa keenya Iyesuus Kiristoosiin baga ittiin isin ga'ee baga geessan hordoftoota amantii kiristaanaa kan taatan hundumti keessan baga gammaddanii baga gammanneen isiniin jechuu jaalladha. Egaa guyyaan har'aa guyyaa baay'ee gammachiisaa fi guyyaa baay'ee namatti tolu guyyaa baay'ee das nama jedhudha. Guyyaa har'aa argachuun keenya akka kiyyatti baay'ee natti tolee baay'ee gammadee jira jechuudha. Dhugaadhaaf yoo ta'e guyyaan har'aa guyyaa itti cubbuun dhaaboo dhabee guyyaa itti dukkanni dhaaboo dhabee guyyaa itti waaqayyo ilmi waaqayyo dhalatee cubbuu jalaa bilisa nu baasee garbummaa cubbuu jalaa butee nu fuudhedha. Kanaaf baga gammaddan isiniin jechuun jaalladha. Egaa lafa jirtanitti gammadaa akkasiin jirtan abdii guddaan qaba. Guyyaa har'aa egaa walaloo gabaabduu tokkoon isinii fidee dhufe. Walaloo kana laayikii gochuu hin dagatinaan isiniin jechuu jaalladha. Turtiin keessan anuma wajjin haa ta'u. Mata dureen walaloo kiyyaas akkas kan jedhudha. Baga gammaddanii nu baga gammanne kan jedhudha. Baga gammaddanii. Baga gammaddanii nu baga gammanne baga gammaddanii nu baga gammanne karaa Isaayyaasiin raajiin dubbatame kunoo argitanii masiin nuuf kenname kunoo argitanii masiin nuuf kenname kunoo argitanii masiin nuuf kenname. Inni nuuf kenname buddeen jireenyaati. Gammadaa ililchaa isin ijoollee isaati. Gammadaa ililchaa isin ijoollee isaati. Gammadaa ililchaa isin ijoollee isaati. Garboomnes ilaallee utuun hin dhalannee dhalachuu isaatiin nu bilisa baane. Dhalachuu isaatiin nu bilisa baane. Dhalachuu isaatiin nu bilisa baane. Cubbuun bara dheeraa isaan nurraa jige moofaa gaddaa sanas isan nurraa gate moofaa gaddaa sanas isan nurraa gate moofaa gaddaa sanas isan nurraa gate. Inni nu dhalachuun cubbuun dhaaboo dhabe garbummaan seexanaas achumaan caccabe garbummaan seexanaas achumaan caccabe garbummaan seexanaas achumaan caccabe. Baga gammaddanii nu baga gammanne baga gammaddanii nu baga gammanne buddeen jireenyaati inni nuuf kenname buddeen jireenyaati inni nuuf kenname. Kanumaan xumura walaloon koo warraa waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa baay'een isin jaalladhaa nagaan naaf tura.